Warra kaayoo qabu yoo lolaa kopheen keessan buutu limmee cittuu lafteenna sibiil lammeessoon fuutu uummanni keen bakki jirutti ofirraa beeku guututti uummanni Oromoo shanaanii ONC walta duudu addi bilisummaa Oromoo jabaadhu kabaalli fuutu horm dhugaan booraat beekadhu biyyeen ilmi. Isi Oromoo yoo bilisoomte lafee sanam kaaftiin baanan tun dharmo dhuga. Dhar dhar dhar. Oromoon bilis ba'u yoo bilisoomte biiti lafa hin baqattu kataa fedhu waliin teenna aqqiin isaa hin dhabamtu. Ha godaane wayaa irraa yaaftee Oromiyaan hin naqattu. Sirrii faattee godaanta aqqiin tante qiinte nugul hin dabartu. Yoo teetteellee mirgi qabda diqqumallee hin dhibamtu tanuudinni tokkuma hin filtullee hin filamtu jedhan akkas keessa callatti himan. Oromoon bilis ba'u nam tokkolleen hin kadhattu warri gargaarii ba'a ammoo goobana ofirraan dalamtu Oromoollee yaa beekatte lammeessoo nam hin baqattu mata keen gubbaa taa'ee deebi'ee diiniin hin carabtu qaapharii garbummaa kaalleen deebi'ee mormu nun kadhamtu goobana barii hedabre kan balleessitin agartu akka gaaf minilikaan Oromoo afaan naqattu atulee bofaan ijjeessani biyyisillee min ufiitti isin galattu gara deemti rumeenna mala garaacha nun qalantu ufeegadhu goobana isichi manarree gara walii hin baqattu. Yaa ilmaan Oromoo atin akkan taatu beetta Oromiyaa ta'e bulfachuu atiyyoo agan itti geetta man barreessaa barannoota utaalchumaan ol seenta akka gaaf duri kaan deebite ichaa wateetta duri icha turuun dhuftu namgaajee wominni si gaafatu takkaa qubaa wadhageetta iltinuu asin garre qarri ayyuu deemaa dhufte amma dandeettee wadheetta iltinuu asin garre itichi reefu gaangeta ee jiran ijjeesin geeta gooftaa kiyya beesse feeta birri meeqa dhufa fudhadhu kan keessa waan isin dhaanii asin gubboo kennuun deeta deebi'een deet yoo am gasidiis bakka min keessaniin ceeta ee ceyoos daalle achumaan maqaa daalle ba'e sirmammu dirri gaarree ta'e quuqa'ee garaan baarree ta'e tiratee galee warraan ba'e deebi'ee ciisayyuu aka'e qallatee qixxee laawwee ta'e quuqan kaan garaa tarsa'e hin fayyadu buulu taa'e qooqala waan qalaas dhabe galgale garaa gogaa rafe hin dammadde achumaan hafe fuladhamii Filattan waan hin qabu abbaan boolla kadhaa dhaqe namni du'ennaan ijjeeftee dhufta jedhee qabe nama kan keessirra ijjeesee warrummaan dubbisi dhale dubbii jiran awwaalani reeffi manum keessa chame waan kaan beese waan baas baase mahidhaa keessa gaggale yoonni galee aciccite rafeelee guuree walti qabe fardi kooraan gangalata yoo warri akkaan hangame OLF yayyabame guyyaa sun danqaraa gale eegii guyyaa suni har'a mootummaan nuu gale qabate nutti hin gale finni ilmee namaatii male aadaa teessaanii deebi'a tawaaqii kale ittisan dhalee jedhe har'a si gurbaa. OLF dhiyaatu biiroo isiillee seeninaa karaa gubbaallee waliin yaanjinaan beekadha nuun jedhani isi wanni sun maan ammoo. Deebisa kan caqasii gaaffiin kan kee anaa gale garbummaan foon seenee gar lafee gatti tare OLF'n hin jirtere kagar afaan lafaan hare dhugaa dhibeen beektani tapha gar ilballaa mare mootummaan biyyi teenna sila warrum qofaa male. Sangaa warri lafaan qotat moo'ee warri gubbaa mare ta'ee duri warri elmat galee abbaa ofiitti dhale murqicha chocho'a arsii yoo waa fuudhaa bare yoo OLF'n laf hin jirre oda si dhiibate dhale man jedhini. In sodaadhe girnafa qabe adasiin qaban hin jirtu duraan hin baasiftu bale oromoo hundi tokkocha gargar dhangalaate dame jidduu nama seeniti goobanaan itti gabare kai garbummaa gingilfadhe goobana eegadhu malee. Kamoo jale finfinne deem karaan meeggan ol qabate goobanaan haaraan mooyyale ayyuu nam sadii filate bilisummaa fi gurgura garam quncee wal hidhate akka waan nam dhuffatu ilaan of duub qiqqilate baasee gabayaan dhufate birri 30,000 himate birri tan dudda guurrate shawaa barreettiin tirate 10-10n qoodate caatumaan nyaate fixate warri lafaatti dammaqee warkan cinaachan didate. Eegadha inni nulleen egerisan dammaqfata kameegga yaaban loolleen goobanaan reefuu dhadhalata goobanaan kaayolleen qabu arra akka malee dagata adoona dhaga'e sabi keen ofirraa malata waraan waliinadha Oromoon qarsa goobanaa qarata ila gurri hin qabne Oromoollee won barata mewa baradha. Hagar maqumatti Oromoo arraa nu sobee bora afaaniin nu haqata fula kan ofirraa eegu ismaa mirgaa walaadhata adhe loon walirra fuudhe galee moonaa fi naqata gani dhibba armaan dura akkum loonii wal qalata dhaqee amaaraan walii mata arrum qoodanii fi dhuftummaan qawwee hidhata yaayyuu walti qeenceessanii galee dhiig walii dhiqata yoo guyyaa kana raaramu borii diiramaa raarata isi gurraachi girja harki kan kee adabata isi guutubbaa liiban harki keetuun alagata. Atum waliin raata lachuu reeffa gangalata maan jala argatta tanaan laafan jajjabaata jabaan keetu waliin raata eesan bilisummaa baata yoo san saree walaa taatan akkamii waraabessaatan. Dhiigi keessan tokko laala mayoo akkaan waliin yaatan gadaan teessan tokko laala guyyaa jilaa walti baatan waliin dhalatanii ammoo deebi'anii waliin nyaatan bilisummaa teessan yaada me waraan kan nurra dhaaba. Akka beef dhiirdheete maaniif niitti teessan dhaantan bilisummaan teessan sun dansa yoo bilisaan baatan. Jajjabeenni keessan sun dansa yoo bilisaan baatan garbachummaa ilbaasa aduu arba argitanuu maanii ciiftanii koo baatan an arba dhaalle hin jenne ammoo fulatan walaatan Oromoo obboleeyyan tiyya me lakkisa wallaala kan. Oromoo malee abbo biitiyaa bilis baate yaadii Oromtichi wallaale isan walijjees gaade galtee mataa filatta yoo keeti waan dansa taate. Diin ijjees jedhe dhaade. Maan diin ijjees abbo? Foon obboleessu si nyaate. Hamaan isan kobla. Reefu gaaden diida baate. Hamaaf koblumaan dhowar wala dhiisaa jaalaa baate. Yoo dhiigi Oromoo nam quubse, ustummaan qara gaateen. Yoo horiin kee nam horsiise, namuya saamee galateen. Karaa sila yaa'u hin beekne dhufayaa yaa'ee barateen. Ormaa wanti hin ta'ina nami balchummaa araade ka waladhe hin lakkifne. Sabi Oromoo ya maraate yoo hin maraanne horii walti naqate. Yoo akkana namichi walii mata dhabe. Wal dhab keenya raarsisi OLF iyya danda'e. Alaabaa ilmaan Oromoo bakkalchoo darraan hanga'e kan jala akka qoru kaaba gadaa wal walda'e walumirra da'e dhabe. Goobanaa yadii dabba'e gadaan luboomitti kaase amma mudaan muddi dha'e. Yoo goobanaan keessa du'e biyyi keeyya naga ta'e. Gaaddisi nagaya nagee kaayom saayoo qam jedhe horii kanaan gargar ka'edhan guyyaa onana guyyiif boora wal taraarsan kaalle. Yaa ilmaan Oromoo, gadateetiin bultee kaata alemiin cuftii kakate walgaaffii adda addaa irratti sumaan mootummaan galate. Bakkalchi Oromiyaa yaakil mawwiitii dhalate ufumaan uf bulchita. Barri durii kaayyaa hafe akka gaaf durii dukkallo seerii gadaa kaayyaa gale. Nami guddoo dheebote in gaggabe bisaan arge. Oromiyaan hin dandamanne durii akka guubee dabde. Ilmeen isaa waan maqa kalee dhalatteenu irra jijjiiranii dhabde. Ilmeen isii waan barattu ariyya fi jala cabxe ta barattu jiin qorani karaa gubbaa kophee dhabde. Ka yuunivarsiitii fixe hojii didiqqoo gaqqabde. Irreen kiristinnaa kaati dhuftii aadaa ofii dhabde. Kutaan sadii gubbaa marte, kutaan sadii lafa qabde, 11 gubbaa marte. Kutaan 11 tun dubru malee gurbaa dhalte. Yoo dhalti hoota duri cufti dhara. Oromiyaa reefuu badde. Oromiyaa ofii bulfachuu Oromoon tee yada dhabde. Iyyoo Oromiyaa nagaa buumnessee takkin garreen nu qubatte. Akka Oromoon bultee kaatu cufa kee yaatee hubatte. Qaroomo qabeenya Oromiyaa teennaa walumaa qabde xuuxatte. Kutaa 11 tokkee Soomaliin fudhatte. Dukka qawweettu gurgura mooyyal caamuu qibbanatte. Kabbaad masaaraa faaroo adooltii si agarte hiya degiin hin millattu ufuma ciisee daawwatte. Ka Oromiyaan gurguramte Oromoon teeyya raawwatte. Iyyoo maan taatireen dayyeeffatte? Chaarterii maarree jedhani chaarterii laf namaa gurgurata. Gar kunu amma chaarteriin gad hin gattu garbummaa geegessiti. Dayyoon oolmaa nuun taatu ordoof dheeressiti. Dammaqe ergatan caqas.